Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya Fana Media Corporation irraa sagantaa keenya Afaan Oromoo eegalee jira. Sa'aatii 10 hanga sa'aatii 1tti sagantaa keenya Afaan Oromoo kan isin faana turruugaa eegalee jira. Sa'aatii 10 hanga 11tti immoo dhimmoota garaagaraa torbee torboon qabannee kan inni waliin mari'annu ta'a. Ajandaa garaagaraa fudhannee arramoo gaa dhimma tokko qabannee dhufneerra ifa dalasaaf obsee kaasawni hanga sa'aatii 11tti kan isin faana turre. Egaa keessattuu dhimmoota adda addaa kaasaadha kan turru har'aaf jennee kan filannee garuu dhimma industirii irratti fuulleffannee kan qabxii kaasnu taati. Sosochii indastiriitii wal qabatee biyyi keenya imalli ishiin taasisaa jirtu amma sadarkaa maalirra jira jennee kan kaafnu ta'a. Keessattuu akka biyya keenyaatti kan ilaallu yoo ta'e imala amma taasifamaa jiru kana keessatti indastiriin guddina biyya tokkoo keessatti gahee guddaa qabaata. Gama dinagdeetiin sochoosuudhaan carraa hojii uumuudhaan wal qabatee hojii bal'aa keessatti waan argamuuf sosochiin industirii yeroo ammaa haala gaariirratti kan argamuu fi egeree dhalootaaf abdii guddaa kan ta'edha. Egaa sochiin industirii keessatti godhamaa jiru gama oomishaa fi oomishtummaa guddisuu akkasumas immoo carraa hojii uumuu akkasumas oomisha biyya alaarraa galu oomisha biyya keessaatiin bakka buusuuni hojiiwwan gurguddaan gama industiriidhaan hojjetamaa jira akka biyyaattis akka naannoo Oromiyaatti immoo hojiiwwan gama oomisha industirii yookiin immoo industiriiwwan keessatti hojiiwwan hojjetamaa jiran maal fakkaata bu'aawwan argaman maal fakkaata kan jedhuufis keessummaa asistiidiyoo keenyatti affeerrannee jirra. Egaa utubaalee dinagdee warreen jedhaman keessa turizimii kaasuu dandeenya albuuda kaasuu dandeenya indastiriin immoo isa tokkodha. Industirii keessatti immoo qabxiiwwan akkamiitu jira laata kan jedhu bal'inaan har'a qabxii keenya kaasnee kan ilaallu taati keessummaa qabna keessummaa keenyaan wal abarra. Keessummaan keenya adde Sannaayit Mambaree hojii raawwachiistuu olaantuu paarkiiwwan industirii Oromiyaati asistiidiyoo keenyatti argamtanii yaada nu laachuuf faana yemmuu taataniif guddaa ulfaadhaan isiniin jedha duraan dursee. Nis maqaa korporeeshinii keenyatiin carraan ilaachuu keessaniif galatooma jechuu barbaanna. Tole egaa oomisha industirii akka biyya keenyaatti xiyyeeffannoon itti kennamee hojjetamaa jiru akka naannoo Oromiyaatti hojiiwwan gama industiriitiin yookiin oomisha industirii Oromiyaa keessatti hanga ammaatti misooma industirii Oromiyaa keessatti hanga ammaatti hojiiwwan hojjetamanii maal fakkaatame sanarraa kaanu? Hayyee galatooma. Yaw industiriin akka biyyaattis akka naannottis jiru keessattuu waggoottan dhiyootias waggoottan 2-3 jechuu dandeenya yookiin immoo achiisiskinee Oromoos waggoottan 8-9 darban afaan baratameen erga Oromoos jijjiiramaatti as jechuu dandeenya. Adeemaa jiru baay'ee saffisaa guddaa bal'aa keessattuu immoo amma danda'amaa ta'etti waan hidda gadi fageeffatee karaa akka yeroo baay'ee naannoo kanatti jedhamu sustainable ta'ee itti fufuu yookiin immoo itti fufiinsa deemuu danda'u irratti hojiiwwan gurguddaan hojjetamaa jira. Keessattuu biyya akka biyyaatti maal fakkaata kan jedhu irraa kan kaanu yoo ta'e biyyi keenya Oromoos waggoottan jijjiirama duras kaasee GTP2 GTP1 maal kan jedhamu istirateejiiwwan akkasii baay'ee isaa Oromoos shape gochuutiin hojjetamaa kan ture ta'e keessattuu immoo jijjiiramaan asitti wantootni akka poolisiitti yookiin immoo istirateejiitti kaa'aman kun yookiin immoo barreeffaman kun yookiin immoo qophaa'an kun lafarra buusuu keessattuu immoo yeroo baay'ee akkuma jedhamu seektarri tokko seektara biraatirraan adda bahee haalli akka deemuu fi akka hojjetamu barbaachisu sun yeroo baay'ee waan bu'a qabeessa hin taaneef seektara kaan wajjin illee walitti hidhamiinsa karaa qabuun akka deemu gochuu irratti hojiin gurguddaan hojjetamaa jira dhugaa dubbachuudhaaf. Kana keessatti immoo keessattuu seektarri tokko qofti shoora kan itti bahu yookiin immoo san keessatti hojii isaa qofa kan hojjetu odoo hin ta'in seektaroonni adda addaa galtee waan tokko yookiin immoo dhiibbaa Oromoos seektara kanarratti adeemu akka waliin ta'anii furaniifis qindoominaan wantootni hojjetaman akka biyyaatti jira. Akka naannoottis gaafa deebinu wanti wal fakkaatu yaw poolisiin jennu kun istirateejiin jennu kun kan biyyaa yaa ta'u malee gaafa immoo gara naannootti gadi bu'aa immoo akkasumatti qoodni naannoo Oromoos naannoon keessattuu naannoon Oromiyaa naannoon guddaan lakkoofsa namaatiinis haa ta'u dacheetiinis haa ta'u waa hundaan qooda guddaa kan qabu kun GDP keessattis shoora mataasaa keessattuu shoora Oromoos line share jedhamu san jechuudha. Kan qooddatu kun contribution irraa eegamu yookiin immoo waan gumaachuu qabu irraa eegamu san akka gumaachuuf hojiiwwan gurguddaan hojjetamaa jira. Booda irratti kaasuu dandeenya maaltu hojjetamaa jira seektara kanarratti kan jedhu garuu
deemee seektarri akkuma isinis duratti kaasaa turtanii seektaroota gurguddaa dinagdee utabaman jedhamanii yeroo baay'ee barumsa keessattis beeknu seektara qonnaa, seektara tajaajilaa, seektara industirii jennee bakka sadiitti qoodnu kana keessa seektarri industirii kun isa guddaa keessattuu immoo dinagdee biyya fuulduratti tarkaanfachiisuu keessatti guddinni waliigalaa yookiin immoo almost holistic growth kan jedhamu kuni akka dhugoomuuf tattaaffii gurguddaan godhamaati jira karaa almost mootummaa ta'ee garuu immoo haala seektara dhuunfatis hirmaachiseen jedhamee kaasamuun hin danda'ama. Booda irratti garuu almost diiteelii keessatti kaasuu dandeenya maaltu hojjetamaa jira maalirra ture rakkoon isaanii maal ture maaltu furamaa jira fuulduratti maaltu yaadama kan jedhu sanirratti maybe boodatti deebuu dandeenya jechuudha. Mee keessaa yoo gaama qabxii bal'aadha kan isin kaasaa jirtanii akka naannoo Oromiyaatti sosochii indastiriitiin wal qabatee haalli jiru akkami? Gaafii gaariidha. Akka naannootti indastiriin kun duratti kaaseera seektara bal'aa seektara almost structural change jedhamu afaan Oromootiin yookiin immoo ce'umsa diinagdee ce'umsa bu'uura ta'e akka biyyatti kan dhugoomsu ta'ee kana keessatti immoo waan 2-3-4 walitti hidhanii deemuun immoo yeroo itti murteessaa ta'e keessa yeroo jirudha. Kana jechuun fakkeenyaaf akka naannootti tokkoffaan dhimmi industirii jedhamu kuni karaa lamaan ilaalamuu danda'a. Tokkoffaan industirii mootummaan mataa isaatiin babal'isu, mootummaan mataa isaatiin invest godhu, mootummaan mataa isaatiin fuuldura bu'ee hordofu, deeggaru, hojjechiisu akkuma jirutti ta'e karaa biraatiin immoo industiriin qaamolee dhuunfaatiin ta'uu danda'a, dhaabbilee miti mootummaatiin ta'uu danda'a. Garuu immoo seektaroota yookiin immoo qaamolee mootummaatiin ala jiraniin hojjetamu irrattis hojii deeggarsaa, hojii hordoffii, hojii fuuldura bu'anii liid gochuu yookiin facilitation role jedhamu san bahachuu keessatti hojiiwwan hojjetamaa jira. Kana jechuun babal'inni industirii kun akka dhugoomu fi tokko karaa seektara dhuunfaatiin haalli itti babal'atu irratti haala mijeessuutiin mootummaan almost hirmaachaa jira akka naannootti yoo ta'e karaa biraatiin immoo mootummaatu by itself waan isarraa eeggamu immoo fakkeenyaaf infrastructure yookiin immoo bu'uuraalee misoomaa jedhamee beekamu kana diriirsuutiin bulchuutiin fakkeenyaaf manni hojii ani liid godhu hojiin isaa tokkoffaan isa kan jechuudha. Fakkeenyaaf babal'ina industirii irratti hojjechuu, invest gochuu, bu'uuraalee misoomaa misoomsuu, abbootii qabeenyaa waamuu fi wantoota kana fakkaatan akka mootummaatti immoo iddoon itti hojjetamu biirooleen itti hojjetan yookiin immoo qaamoleen hojjetan akka jirutti ta'e jechuudha. So mootummaan naannootis wantoota lamaan kana giddu galeessa godhatee tokkoffaan karaa miti mootummaatiin yookiin mootummaatiin ala indastiriiwwan hojjetaman yookiin immoo qaamoleen kanarratti deeggaran kanarratti hojjetan kanarratti invest godhan akka haalli mijataan uumamee fi hojjetan facilitation roolii duratti jennisan hojjechuutiin karaa biraatiin immoo mootummaan maqaa isaatiin yookiin immoo ofii isaatiin immoo misooma gurguddaa misooma babal'aa adeemsisuu irratti argama. Fakkeenyaaf akkuma beektanii akkuma naannootti illee fakkeenyotuma muraasa yoo kan fudhannu ta'e fakkeenyaaf biiroon keenya yookiin immoo korporeeshiniin keenya kana keessatti dhimma kan bahaa jiru indastiriiwwan paarkii gurguddaa akka biyyaatti qofa osoo hin ta'in akka addunyaatti dorgomaa ta'an misoomsaa kan jiru iddoo adda addaatti booda irratti ibsuu dandeenya. Kanaan alatti immoo fakkeenyaaf yeroo dhiyootti gadaa special economic zone kan jedhamu kun almost zoonii addaa gadaa jechuudha. Amma inumaayyuu haalli daldalli adda addaallee karaa bilisa ta'een keessatti adeemsifamuu fi malti seektaraal ta'ee wantootni adda addaa faaktarii qofa osoo hin ta'in loojistik seentariin iddoon daldalaa keessattuu immoo iddoon daldala bilisa ta'ee haalli itti deemullee haalli mijachaa jiru ni jira. Kanarraanis darbinee fakkeenyaaf kan akka keenya beverage kaasuu dandeenya. Almost industry jechuudha kun hundi isaa. So fakkeenyotni amma kaasu kuni maal bakka bu'u mootummaan kallattiitiin invest gochaa yeroo tokko tokko of danda'e kophaasa yeroo tokko tokko immoo qaamota adda addaa dhuunfarraayis fi qaamolee adda addaa walitti fiduudhaan qindeessuudhaan haalli hojjechaa jiruu fi akkuma duratti jedhe immoo iddoolee immoo itti seektarii dhuunfaa yookiin private sectors jennu kun immoo active ta'anii warshaawwan adda addaatti dhaaban hojiiwwan adda addaatti hojjetan investmentii adda addaa gaggeessanitti immoo hojii deeggarsaa fi hojii fuuldura bu'anii almost dhimmoota haala mijeessuu fi irratti hojjechaa jira. Almost kan mootummaa naannoo Oromiyaatis
kana fakkaata jechuun hin danda'amu gabaabumatti. Tole egaa indastiriiwwan naannoo Oromiyaa keessatti iddoo garaagaraatti hundeeffamee abbootiin qabeenyaa keessatti hirmaatanii hojii hojjechaa jiru. Abbootii qabeenyaa na'am gamtu indastiriiwwan iddoowwan oomishaa yookiin immoo iddoo industirii jiran sana keessatti hirmaachaa jiru. Hubannoon isaan qaban yookiin immoo haalli isaan ittiin hirmaachaa jiran gama indastiriitiin hojiiwwan isaan hojjechaa jiranitu kaasneeti. Gaariidha. Fakkeenya fi ammatti kaasuu kan hin danda'u kan industirii paarkii keenya keessatti hojjechaa jiran. Kana jechuun fakkeenyaaf seektaroonni dhuunfaa duratti ani kaasaatii ture suni investoroonni gurguddaan seektara kan irratti hirmaachaa jiran kan karaa biiroo investimentii fi industirii Oromiyaa simatamanii hordofamaa deeggaramaa wanti barbaachisu karaa mootummaatiinis ta'ee karaa kallattii adda addaatiin almost fasiliteet ta'aatii fi jiran akkuma jiranitti ta'ee fakkeenyaaf fiigariin ani dubbachuu danda'u abbootii qabeenyaa industirii paarkii keenya keessa jiran yoo kan ta'u ta'e fakkeenyaaf numti qofti yookiin immoo koorporeeshinii misooma paarkii industirii Oromiyaa jalatti akkuma namni baay'een beeku har'arratti paarkii qonna qindaa'aa yookiin integrated agro industrial parks jedhamu lama gurguddaa qabna bulbulaa fi Naqamtee irratti giddu galoota ce'umsa baadiyyaa kan jedhaman 6 qabna almost magaalaa 6 Oromiyaa sunis sadarkaa amma gara almost industirii paarkii giddu galeessatti gara guddisuu gara bal'isuu irratti almost yaadamaa jira kana bulchaa jirra naannuma kana keessatti qofa yookiin immoo fasilitiiwwan amma eeraa jiru kana keessatti qofa har'arratti abbootii qabeenyaa 50 ol ta'an qabna kan simanne jechuudha. Haa ta'uutii hojiiwwan isaanii sadarkaa adda addaarra jira fakkeenyaaf sadarkaa ijaarsarra kan jiru jira because ni kan kennu akkuma duratti isin jedhe industirii paarkii jechuun pilaatfoormii akkamiitumaa bu'uuraalee misoomaa iddoo tokkotti walitti qabee bu'uuraalee misoomaa keessattuu manufacturing industirii yookiin immoo industirii oomishaa jedhamu kanaaf barbaachisaa ta'an kan akka bishaanii kan akka ibsaa kan akka wastewater treatment plant jechuu dandeenya wantoota akkasii fi tajaajila iddoo tokko iddootti investment facilitationin duratti isin jedhe rooliin mootummaa guddaan itti dhugoomu sun hojiirra ooluu danda'u kan akka tajaajila iddoo tokko waan akkasii iddootti kenninu walitti qabamee iddoon faasilitiin kun yookiin immoo tajaajilli kun itti argamudha fakkeenyaaf industirii paarkii jechuun so industiriiwwan paarkii keenya keessatti abbootii qabeenyaa amma eeresan lakkoofsa sanitti siqan qabna abbootii qabeenyaa kanaaf waan jedhame adda addaa goonee sadarkaa adda addaarra jiran sadarkaa fakkeenyaaf akkuma duratti jedhe sadarkaa ijaarsarra warra jiranii sadarkaa ijaarsa faaktarii isaanii seetaappii fixanii immoo oomishatti kan jiranii yaalii oomisharra kan jiranii so kaatagoorii adda addaa qabu yaa ta'uutii haalli jiru abdachiisadha kan jechuu dandeenyu kana jechuun seektarri industirii oomishaa yookiin manufacturing industirii jedhamu kun seektara baay'ee qormaata baay'eetiin haguugamee jiru fakkeenyaaf yaa'u gaaffiis ta'uu baatu akka qormaatatti kaasuu kan dandeenyu kaapitaala guddaa gaafata capital intensive jedhama material industry so iddootti kapitaalli baay'een dhangala'u invest ta'u yeroo baay'ee biyya baay'ee keessattis kan baratame seektarri akka kanaa capital intensive ta'e yookiin immoo qarshii gurguddaa kaashitiin san barbaadu kuni abbaan qabeenyaa hamma ta'e invest godhee baay'ee isaa immoo equity karaa baankiitiin karaa maalitiin facilitate karaa gochuutiin waan hojjetamuu fi so almost hanqinni liqii baankii bira jiru hanqinni fakkeenyaaf humna ibsaa bira jiru jechuu dandeenya hanqinni gabaa yeroo tokko immoo bishaaniitis gabaa argachuu bira jiru hanqinni yeroo tokko immoo galtee warshaa san guutumaan guututti yeroo barbaadame saffisa barbaadameen qulqullina barbaadameen dhiyeessuu bira jiru kuni walitti daddabalame faaktarii kana hunda warra break godhee kana push godhee bahutu yeroo baay'ee milkaasoo kana hundaan haguugamee seektara jiru kana keessatti faabrikaa tokko dhaabanii yeroo gabaabaa keessatti akka hoteelaa yookiin immoo akka seektara kaanii yookiin akka seektara daldalaa fakkeenyaaf waa tokko qaama tokko irraa fuudhamee profit marginii wayii qofti qabatamee persentii 5 yookiin 10 qaama biraatti akka daldalamu san salphaamte jechuudha. Kanaaf iddoo chaalenjii yookiin immoo amma rakkoowwan hanqinoota amma kaasnu kana keessatti hunda operate haala gochaa jiru jiraate so kana hunda almost limitation amma jiru kana hunda garuu break godhanii warri operate gochaa jiran almost akkuma fakkeenyatti yoo kaasne yaa fakkeenya yeroo baay'ee gaarii waan ta'eef jechuudha
bulbulaa keessa bulbulaati sila kaasuudhaaf kanan ture qabxii tokko farratti keessattuu akka biyyaatti agarsiistuu guddaadha dhamee kan ka'e paarkii qonnaa bulbulaa qindaa kan qindaa'e jechuudha. Industirii qonnaatiin wal qabatee naannoo sanaatti hojiin bal'aan kan hojjetamudha. Abbootiin qabeenyaa hedduun isaanis gara sanatti dhufuudhaan oomisha zayitaa dabalatee kan mi'ooroo dabalatee hedduun isaanii hojjetaa akka jiranidha. Minni sadarkaa maalirra jira akkuma fakkeenyaatti kaasnee otoo hin ilaalu. Bulbulaan akkuma as jettee fakkeenya guddaadha. Yeroo dhiyoo muummichi ministeeraa keenya sammuna kana dhageechanitti yoo ta'e interviiyuu naannoo industirii kanatti keessattuu manufacturing industirii kanarratti kennaa turan. San keessatti maal jechaa turanii keessattuu hanqinoonni waggoottan muraasa dura turan biyya kana baay'ee qoraa turan seektarri kun fuulduratti kan tarkaanfanneef ta'aa turan jedhanii faaktarii baay'ee kaasan. San keessaa fakkeenyaaf dhimmi loojistiikii dhimmi keessattuu immoo galtee warshaa baay'ee akka chaalenjii ta'etti kaasaniiti. Fakkeenyaaf indastiriiwwan paarkii federaalaa baay'inaan beeknu indastiriiwwan akka boolee lammii hawaasa maal jennu kun duraan kan dagalfatanii turan akkuma beektan textile and garment kan jedhamu yookiin huccuu oomishuu irratti hodhuu irratti kan ture ta'ee galteen isaa almost 100% karachuu danda'amuun haalli itti biyya alaatirraa dhufee yeroo gurguramus garuma alaatti deebi'ee gurguramu. So galteen sun iddoo itti break ta'e taanaan dhaabbatee taanaan almost wanti hundi haalli itti dhaabbatu san qofaa miti. Kana keessatti galtee kana fiduu keessatti transportiin jira wanti baay'een jira. So suni hundi almost cancala kana yookiin immoo value chain kana yeroo baay'eedhaaf itti fufsiisuun rakkoo ta'ate akka ture sona dabaluun oomisha keenya irratti jennu sun immoo mataa isaatiin sunuyyuu akka barbaadame ta'uu dhiisuun isaa maal akka hanqinaatti kaasati turan. Gara bulbulaatti gaafa deebinu almost hanqinoota amma jennu kana baay'ee karbu gochuu kan danda'u. Paarkiin qonna qindaa bulbulaa qofaa miti in fact akka biyyaatti sadiitu ijaarramee ture akka pilot jedhamee jechuudha. Yookiin immoo akka yaalii industirii paarkii jedhamee naannoo Sidaamarra kan jiru Irgaalam jira, naannoo Amaararra Buree jira, naannoo Tigraayitti Safraffaan Ba'akar kan jedhamu yaadamee ture. Yaa haala nageenyaatiin suni odoo gara hojiitti hin galin hafee malee jechuudha. So sadan kana keessa akka pilotiitti almost ijaaraman keessa bulbulaan isa tokko ta'ee bulbulaan akka faranjiitti 2011 irratti almost kabajamuun muummicha keenya eebbifamee kan hojiitti gale ta'ee wantootan amma duratti kaasisan yookiin immoo muummichi ministeeraa akka almost hanqinaatti paarkiiwwan industirii duraan misoomsin baay'ee effective ta'uu isaanii akka yaadatti kan kaasan san karvi kan godhu maaliif jedhee kaase paarkiiwwan qonna qindaa'aa kuni almost percentii gara 90-95 ol galteen isaanii galtee qonnaa galtee biyya keessaa akka ta'u yaadame kan hojjetame. Carraa hojiis naannoo sanii kan godhamee yaadame kan hojjetame. Oomishni almost biyya alaatii baay'inaan galu sun amma danda'ametti biyya keessatti akka bakka bu'u. Yoo dandeenye immoo bira darbine immoo gara biyya alaatti akka erginu. Sanirraa immoo sharafni biyya alaa yeroo baay'ee rakkoo ture sun akka argamu. Kana hunda almost fuulleffatee kaayyoo kana hundarratti kan dhaabbate ta'ee haaluma saniin almost outcome achirraa argames yookiin immoo argamaa jiru salphaa kan hin taane akkuma sinis duratti kaasaa turtan fakkeenyaaf warshuma tokko warshaa guddaa akka fakkeenyatti fudhannee yoo kaasne TK Industries kan jedhamu oomisha zayitaa mainly kan oomishu ta'ee zayita qofaa miti in fact gara warshaa torba of keessaa qaba galtuma almost soyaabiinii waan adda addaa yookiin atorboonsituu jedhamu kanaaf wantoota akkasii midhaan yookiin immoo midhaan dibataa yeroo adda addaatti jedhamu oil seeds kanarraa fayyadamee zayitaa fi zayitarraayis wantootni hafan akka animal feed vegetable butter waan akkasii kan oomishu ta'e oomishni inni bara darbe yookiin immoo akka lakkoofsa keenyatti 2017 keessa qofa oomishe almost zayitii leetirii miiliyonotaan lakkaa'amu ta'e almost qarshiitiin gaafa laallu garuu gara qarshii biiliyoona 1.2 kan gurgurame jechuudha. Kun jechuun zayita irraa warshaa tokkorraa sanuu kan hin kaasaa jiru faaktarii torban yookiin immoo faabrikaawwan torban dhaabbanni sun qabu hunda miti kan hin kaasaa jiru. Faaktarii inni tokko oil refinery yookiin immoo zayita cuunfee gabaadhaaf dhiyeessu qofti almost 1.2 billion yookiin immoo birrii biiliyoona 1.2 jechuun baay'ee guddaadha. Odoo qarshiin kuni invest sanuu hard currency jennu kanaan yookiin doolaaritiin yuurootiin ta'uu danda'a biyya alaatti ergame biyya alaatiin immoo dhufee hagam
qarshinni yookiin qorichatti binnu yookiin nadaajatti galchinu yookiin xaawatti galchinu garasitti divert ta'aa ture jechuudha. So meaningin isaa kana jechuudha. Bulbulaa qofa yoo fudhanne so kana multiply godhanii yaaduudha. Kana bal'isanii baay'isanii lakkoofsa 10% 5% jahan yaadu jechuudha. So fakkeenyaaf warshaan tokko kana warshaawwan amma duratti hojiitti yoo galan jennee yaannu harkarraa qabnu piroojeektiin gurguddaan maashina dhaabaa jiran construction irra jiran kun immoo fakkeenyaaf percentumti amma ta'e 5-10-15 gaafa hojiitti galaa deemu effektii akkamitti fidaa deema bu'aa akkamitti argamsiisaa deema amma immoo naqamteenis almost nama kaaniifis hubannootti akka ta'u keessattuu corporation ibsama paarkiiwwan industirii gaafa jedhamu yeroo baay'ee bulbulaa jechaa turre dhugaadha bulbulaa irratti ija banannee bulbulaa irratti hojii eegalle bulbulaa dhasi kan dafees almost ka'umsa ta'e malee eeyyee garuu irratti almost bulbulaatiin qixa kan ta'e almost misoomni isaa gara xumuraatti kan dhufaa jiru paarkiin qonna qindaa'aa naqamtees kan biraati yeroo dhiyoo hin yaadattan yoo ta'e ji'a lama akkasiin ta'anitti fakkaata kabajamuun muummichi ministeera keenya kabajamuun pirezidaantiin keenya iddoo argamanitti dhagaan bu'uuraa kan buusaa gonfaa Oromiyaa almost inni akka maybe Afrikaatti warshaa guddaa kan daakuu boqqolloo fi sana wajjin wal qabatanii achirraa product yookiin immoo oomishaalee adda addaa 14 imbaasa jedhamee yaadamu almost dhagaan bu'uuraa ta'eera. So innis achuma keessatti argama. Innis paarkii qonna qindaa'aa naqamtee keessatti argama jechuudha. So kanaafi kan fakkaatan jennee kaasuu dandeenya. Akkuma duratti jedhe wanni guddaan bu'aasaa multiply gochaati deemudha. Kaayyoon waan kana misoomsu jechuudha. Egaa gama indastiriiwwan naannoo Oromiyaa keessa jiran keessatti hojiiwwan hojjetaman hedduu isaa kaasneerra egaa naannoo indastiriin jiru keessatti hawaasa tajaajiluu keessatti yookiin hojii dhabdummaa xiqqeessuu keessatti illee gahee guddaa qaba. Gama hojii dhabdummaa xiqqeessuutiin wantoota jiran itti kaasnee oola. Gaariidha. Gaafii baay'ee bareedaadha. Indastiriin keessattuu immoo indastiriin oomisha manufacturing industirii jennu kuni one of the top advantages fakkeenyaaf bu'aa baay'ee qaba hedduu qaba lakkaa'ameen dhumus ta'uu danda'a keessattuu bu'aawwan kallattii 4-5 kaa'uu dandeenya bu'aa alkallattiitiin dhufu immoo baay'eedha so suni hundi hafee garuu dursa irratti kan dhufu faayidaalee isaa yookiin immoo bu'aa isaa keessa tokko carraa hojiiti har'a irratti dhugaadha bu'aa baay'ee akkas afaan nama guutu jechuu danda'ama akka yaadamu kana kumaatamaan carraawwan hojii kumaatamaan lakkaa'amu dhufeera jennee dubbachuu hin dandeenye maaf yoo jettanii paarkiin qonni qindaa'aa tokkichi qofti gaafa guutumaan guutuutti hojiitti gale kana jechuun persentii 100 hojiirra oole nama 100,000 hojii kallattii yookiin direct job jedhamu uuma jedhamee yaada. Kana jechuun fakkeenyaaf paarkiin qonna qindaa'aa bulbulaa fi naqamtee lamaan kun guutumaan guutuutti gaafa hojiitti galani hojii dhabaa 200,000 carraa hojii kallattii uuman jechuudha. Kallattiitiin kan qacaramee peerooliin ittiin kaffalamee fi dhaabbitiif yeroo ittiin ta'uu danda'a hojii argatu jechuudha. Kana qofaa miti kuni carraa hojii kallattiiti. Carraa hojii alkallattii kan jedhamu jira. Transportation keessatti shaayii danfisuutiin buna almost danfisuutiin ta'uu danda'a. Mana kireessuutiin oomisha dhiyeessuutiin qonnaan bulaan. Abbaan immoo konkolaataa qabu immoo feesisuutiin geejjibsiisuutiin kun immoo carraa hojii alkallattii jedhama yookiin indirect job jedhama. Warshaa yookiin immoo paarkii tokkorraa qofa carraa hojii alkallattii 300,000 ga'utu eega. Kana almost paarkiiwwan ni qabna jennu gurguddaa kana lamaan illee baay'isuudha jechuudha lambariin kun. So lakkoofsonni kun lakkoofsota gurguddaadha. Nama tokko duwwaa immoo meeqatu jira nama meeqatu jira jedhamee yaadamudha. Simple logic namni tokko yoo xiqqaate haadha manaa abbaa manaa ijoollee 3 yookiin 2 illee qaba yoo yaadne so livelihood mana tokko jechuun nama 4 nama 5 jechuudha. So carraan hojii akkasitti lakkaa'amaatii deema. Spillover effectiin factory jedhamu suni carraa hojii nama tokko qaxaramee 4,000 yookiin 10,000 kaffalamu foon ta'een livelihood isa duuba jiruuf jireenya waliigalaa maatii maatiiwwan akkasii immoo baay'atanii gaafa deeman jiruuf jireenya magaalaa tokko
yookiin saba tokko yookiin uummata tokko yookiin biyya tokkootu akka haala saniin jijjiiramaa deema jechuudha. So ammaaf akkas jechuu dandeenya. Kana fidee dhufa jennee kaasuu dandeenya. Garuu har'arrattis yoo xiqqaate lakkoofsota xixiqqaa miti kan uumame yaa'u kumaatamaan gaafa lakkoofnu akkan xiqqaanedha malee fakkeenyaaf bulbulaa qofti gaafa ijaarsa eegale irraa kaasee gaafa dhagaan bu'uuraa irraa kaasee haga guyyaa har'aa kanatti ijaarsa irratti ijaarsa Oromoosti yeroo paarkichi misoomsu ta'uu danda'a. Ammatti immoo abbootiin qabeenyaa yeroo ijaaran yeroo warshaa keessa galan Oromoosti gara lakkoofsa nama 14,000 ta'uuf yeroo dhalafii dhaabbitiin carraan hojii uumamee ture. Ammas Naqamtee irratti haala wal fakkaatutu jira. Oromoosti namoonni 4,500 4,500 gidduu jiran yeroo ijaarsa kana keessatti uumamaaf jira. Dhaabbitii fi yerootiin erga hojii galee jechuudha. So lakkoofsafni kunis akka waan xiqqaatti yaadamu miti. Keessattuu hojii dhabdummaa naannoo magaalaa babal'aa jiru kanaan nama baratee Oromoosti hojii baay'ee Oromoosti dhoobate kanaaf lakkoofsonni kunis xiqqaa kan jedhamu miti. Haa ta'uuti garuu the big picture laalutu gaariidha yeroo baay'ee indastiriiwwan paarkiin kun gaafa biliyeenan investii irratti ta'u carraa hojii 10,020 qofa olan ta'een carraa hojii 1,100 lakkaa'amu duratti kallattiitiif alkallattii jedhee kaasisan tu dubban eegama for sure waggaa 5 kurnarraa gaafa almost akkuma isiniin jedhee persentiin guutuun isaa hojiitti galu sanumatu dhufa jennee eegna jechuudha. Tolega qabxii bal'aadha kan isin nukaastanii keessattuu gama indastiriitii wal qabatee carraa hojii uumuutiin abdii guddaadha. Sosochiin kun darran kan cimee itti fuutaanaan indastirii keessatti abbootiin qabeenyaa hirmaannaa isaanii darran dabalaa carraa hojii uumuudhaanis wal qabatee hojii bal'aan hojjetamuu akka danda'udha kan isaan nukaasanii jiran. Egaa adde Sannaayit Manbaree hojii raawwachiistuu olaantuu paarkiiwwan indaastirii Oromiyaa as dhuftanii yaada bal'aa nuuf kaastaniif guddaa galatoomaan isiniin jedha. Anis karaa keenyaan baay'ee galatoomaa ulfaadha jechuun barbaada. Ulfaadha. Egaan kabajamtoota dhaggeef daawwattoota keenya marii keenya guyyaa har'aas irratti xumurreerra qophiileen keenya afaan itti fufuu faana turan isiniin jedha.